Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim Alhamdulillaah Assalaatu Wassalaamu Alaa Rasuulillaahi Sallallahu Aleyhi Wasallam. Hordoftoota keenya, Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu. Nageenyi Rabbii bakka jirtan isin hundatti isin haa dhaqqabu isiniin jenna. Guyyaa har'aan tanaa jila taanee, jila da'waa fi iyyaafannooti fi Sheekha keenya Sheekh Su'uudi wajjiin qophii Sheekh Su'uud qopheessan, halaqaa Qur'aanaa 30 irraa barattoota walit dhudhufee fi hawaasa sanirraa walit dhufee, godina Arsii aanaa Collee magaalaa Colleetti waan sanirraa qooda fudhachuudhaaf deemna. Inshaa Allahu ta'aalaa amma gara magaalaa Siree jalatti ol dhihaannee jirra. Inshaa Allah har'a gaa imaltii godina Arsiiti. Eega durii namni gaa sheekha ati Harargee malee hin beeytu, Harargee keessaan baatu, biyya teenyan dhayxu eega durii jettanii komii katabaa ooltanii, har'a waan isin katabdan isin laalla. Inshaa Allahu ta'aalaa sheekota keenya kabajamoo Sheekh Su'uud wajji deemaa jirra. Abbaan qophii tanaa isaanii. Har'a gaa guyyaan guyyaa Qur'aanati, guyyaa halaqaa Qur'aanati. Kaartoona 20 ol qopheessee sheeyni keenya, saniif inshaa Allah imalaa jirra. Asumaaniin gama sheekhaa isin dabarsa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nu wajjiin imalaa isiniin jenna. Carraan kiyyaa carraa jabaadha. Carraa motora qabnu, motora 50 ol karaa irratti baasanii nu eeganii, Rabbiin khatmii teenna tolchuuf sheekan walirra na fide. Abbaa ifaajee kanaa isaanitti isin dabarsaa. Nama Oromiyaa Itoophiyaa wakkalu Rabbi naa fide, pirezidaantii naannoo Oromiyaadha. Allahu Akbar isiniin jecha isaanii isin dabarse. لا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawwattoota TV Islaamaa bakka jirtan hundatti, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Carraa kanaan sheeka anillee jaaladhu, sheekota anis jaaladhu, ka khalqiin jaalatu jidduu Rabbi tasuma gaariidhaan Oromiyaa massala, laakiin isaannan alama massalani walitti dhiyaataare. Laal, garaagarummaa hanga wal dabarru agarteerta. Warri itti dhaqanis, karaan isaan bahanis, warri dhageeffattanis, warri ziyaartanis, baga Rabbi isin milkeesse jenna. Kana je'ee, bitaa mirga kiyya kan jiran du'aata, ajmalu du'aat wa ahsanu du'aat, ashhadu lahum amaama Allaahi wa amaama annaas. Ani كممثل مجلس الإسلامي في أوروميا أشهد بأن الإخوة شيخ أمين إبرو وشيخ سعود محمد من أحسن الدعاة ومن أخير الدعاة. كونوا معهم في كل مكان وفي كل مجال، وأسأل الله الحي القيوم أن يحفظكم في حركاتكم وسكناتكم، وأن يتقبل دعوتنا ودعاءنا، وأن يسلم بلادنا وبلاد المسلمين عامة، وأن ينصر ديننا ودين الإسلام في كل مكان. وأن يحفظ دعاة المسلمين في كل مكان في العالم أجمع. Kanaaf gandii an itti dhaladhe kan isaan fuula itti deebisan kan Colleedha. Baga gammaddan. Baga Rabbi carraa kana isin gonfachiise. Baga carraa carraa olii argattan. Baga Rabbi isinii tahe. Kan isinii tahe kana ganda biraatiin illee Rabbi haa gahu. Sheekkota keenna konkolaataa mi gommaa isaanillee qoreen akka waraanne. Bakka geettanitti du'aa'ii nuu godhaafi tasuma walitti dhufne inshaa Allahu qalban wa qaalaban isin waliin jirra. Tiyni keessan rabbal caalamiina achumaanuu ardii Oromiyaa tanarratti ardii Oromiyaa tanarratti dukkanaa fi ifnana keessatti yoo deemanillee namni eeyyama kennu isaan ta'uun ala nama eeyyama gaafatan jettanii namni yaaddan yoo taate akka dogoggorte Qaamni kumis asumaanuu ergaa dabarsuun barbaada. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallah. Guyyaan keenyallee har'a nuu milkaa'e. Nuu deemaa gaa kabajaan. Alhamdulillah. Kabajaan nuu deemaa. Amna odoo deemnu sheekonnis haajuma wayiitiif deeman fakkaatti. Rabbi gaa asii waliin nu fide qalbii wajji nu jira. Karaa kana isaan haasawaa dhufne. Subhaanallah amrii Rabbi keenyaati. Galatoomaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Nu seenaa gaa. Nagaa nuu ta'a gaa. Nagaa Rabbi isin haa galchu. Karaa nagaa naa deemaa.